Man maalirra gahan? ከማሽ ወደ ስፍራው የሄዱ ሀገር ሽማግሌዎች አሉ። Jaarsoliin biyyaa Kaamashiirraa gara Biilaa fi Dongoroo deemuun jaarsolii biyyaa naannoo sanaa waliin wal arganiiru. Ammayyuu warra butan sana argachuuf yaalii gochaa jiru. Wixinee HR 66 duwwaa duwwaa US Itoophiyaa irratti raggaasisuuf jettu maal irra akka jiru irratti senaatarootni deebii kennuus qabna. Qondaala Baa'oo Yaasoo Kabbabaa hidhaa baatii 5 booda gadhiifames dubbisneera. Kan akka dhuunfatti buufatu herregame yoo beenyaan kennameef dhugaadhaa bilisaa waan kan bakka hin taanetti immoo namni kun waggaa 2 hidhamee bahe jedhamuu qaba malee bilisa jedhamuun irra hin jiraatu. Saganticha kan isiniif dhiyeessu Anzalaalam Taaddasaati. Kaampii baqattoota Alamwaac naannoo Amaaraa magaalaa Gondar keessatti argamu irratti hidhattoota eenyummaan isaanii hin beekamneen dhukaasa banameen lammiileen Eertiraa 8 miidhaan akka irra gahee mootummoota gamtoomanitti koomishiniin olaanaa dhimma baqattoota UNHCR BBCtti hime. Dhaabbatichatti dubbii himtuun gaanfa Afrikaa Feez Kaazinaa haleellaa qaqqabe irratti ibsa kennaniiru. On the evening of the 2nd of April. Sanbata darbe gaafa Eebila 2, 2022 halkan namootni hidhatan ja'a kaampii baqattootaa Alamwaac galanii dhukaasa eegaluu isaanii baqattoota irraa odeeffannoon nu gaheera. Baqattoota saddeet irra miidhaan gaheera. Warri miidhaan irra gahe kun yaala argataniiru. Borumtii isaa immoo UNHCR eejansii baqattootaa fi baqaa deebitoota Itoophiyaa waliin ta'uun kaampicha daawwatee baqattoota kunneen dubbiseera. Kaampii kanatti haalli nageenyaa akka fooyya'uuf gamaagama taasifneerra. Amma dubbiin qabbanaa'ee jira. Bulchiinsi Alamwaac gaaddisa nageenyaa kenneera. Haleellaa kana eenyu akka qaqqabsiise hin barre. Poolisiin naannichaa dubbii kana qorachaa jira. Doing an investigation as we speak. Baqattootni Eertiraa kaampii naannoo Tigraay jiraataa turan waraanaan booda naannoo Amaaraatti dahoo ijaarametti galaniiru. Gama biraan baqattootni naannoo Tigraay kaampiiwwan baqattootaa Adde Haruushii fi Maay Ayinii keessa jiran haala akkamiirra jiru jechuun dubbii himtuu kana gaafanneerra. Situation is still very dire and has been deteriorating. Ammallee haala yaaddessaa keessa jiru. Rakkoon itti abaasaa jira. Gargaarsa namoomaaf jecha dhukaasni dhaabamuu isaa ni deeggarra. Hamma ta'e ta'us deeggarsi gara Tigraay akka galu karaa baneera. Kunis abdii namaa kenna. Naannoo Tigraay guyyaa 100 booda torbee darbe konkolaataawwan nyaataa fi boba'aa fe'an galuun isaanii waan gaariidha. Haa ta'u malee rakkoon lafarra jiru hammaataadha. Lubbuu baraaruuf jecha deeggarsi olaanaa ergamuu qaba. Ji'oota darban keessatti gargaarsi gatii hin galleef nyaatni kaampicha jiru dhumaa jira. Qaamotni isaan ilaallatu waltumsanii deeggarsa erguun lubbuu akka baraaran gaafanna. So that people's lives are saved. Bakka bu'aan itti gaafatamaa mana sirreessaa naannoo Benishaangul Gumuz godina Kamaashii fi poolisoonni lama isaan waliin Asoosaarraa gara Kamaashiitti imalaa turan erga qaaman beekamneen naannoo Najjootti ukkaanfamuun fuudhamanii amma torban caalaa jira. Itti aanaan koomishinii poolisii naannichaa Koomishinar Misgaanaa Injifataa namootni ukkaanfaman jalqaba lubbuun jiraachuu maatiitti himanis amma erga sagaleen isaanii dhagahamee guyyaan 4 darbeeraa jedhan. Jaarsolii fi abbootiin amantaa qaama hidhate qunnamuun gadhiisisuuf yaaliin gochaa jiran akka itti fufee jiru BBCtti himaniiru. ከማሽ ወደ ስፍራው የሄዱ ሀገር ሽማግሌዎች አሉ። Jaarsoliin biyyaa Kaamashiirraa gara Biilaa fi Dongoroo deemuun jaarsolii biyyaa naannoo sanaa waliin wal arganiiru. Ammayyuu warra butan sana argachuuf yaalii gochaa jiru. Qunnamtiin bilbilaa adda citeera. Sun rakkoo guddaa ta'eera. Namoonni butaman eessa akka jiran baruu hin danda'amne. Jaarsoliin biyyaa ittuma fufuun bakka jiran hubachuu fi akka gadhiifamaniif yaalii gochaa jiru. Garuu erga qunnamtiin bilbilaa adda citee guyyaa 4 ta'eera. Bilbilli duraan irratti maatii dubbisanis nu dideera. Warri butaman lubbuun jiraachuuf dhiisuu waan barree hin jiru. Qaamni isaan ukkaamsee fudhatee maal akka barbaadu hin barre. Maallaqa osoo ta'ee silaa salphaa ture. Isaan garuu waan gaafatanis hin jiru. Osoo bakka jiran beeksisu ta'e jaarsoliin biyyaa walaba waan ta'aniif waan barbaachisu goonee akka gadhiifaman gochuu dandeenya ture. Kan itti aanuun mootummaan Ameerikaa waraana kaaba Itoophiyaatti adeemuu fi gaaga'ama misooma isaan gaaga'ama namummaa isaan walqabatee dhalateef gaafatamni akka jiraatu wixineewwan seeraa HR 66 duwwaa duwwaa fi S 3199 qopheessee raggaasifamurraa akka turan murtaa'eera gabaasaaleen jedhan bahanillee BBC'n ragaaleen dhimmichi adeemsa idileerra jiraachuu akeekan argateera. Miidiyaaleen Itoophiyaa Itoophiyaan Ameerikan Civil Council fi Miidiyaa The African Report jedhamu waabeeffachuun gabaasa hojjetaniin wixineen kun seera ta'ee bahuurraa akka turu waliigalteerra ga'ameera jedhan. Gabaasa kana dhaabni biyya bulchus marsaalee hawaasaa gubbaatti qoodeera. Firaa ol balaa'ee gabaasa qabdi. Yaadni yeroof raggaasifamuurraa akka turu murtaa'eeraa jedhuun faallaan, wixineewwan seeraa kun adeemsa idilee keessa darbaa akka jiran qondaaltonni US ni himu. BBC'n dhimmicha House Foreign Affairs Committee akka mirkaneessu gaafatee, wixineewwan kunneen adeemsa idilee keessa darbaa jiraachuu deebii akeeku argateera. Gareen koominikeeshinii koree kanaa deebii BBCf kenneen wixineewwan kunneen akka tursiifaman murtaa'u ilaalchisee ifatti deebii hin kennine. Haa ta'u malee, wixinee seeraa kanatti dhimma bahuun itti gaafatamummaan akka jiraatu gochuuf korichi kutannoo akka qabu ibseera. Seerota kanatti gargaaramuun mootummaan Ameerikaa qaamoleen waraanni waliinii akka dheeratu, deeggarsi namoomaa akka hin geenye dhawwatan, sarbama mirga namoomaa raawwatan hunduu gaafatamtoota akka taasisu murannoon jira jedheera. US'tti ambaasaaddara Itoophiyaa kan turan Fitsum Araggaa immoo, tarkaanfii gaarii mootummaa keenyaa fi deeggarsa deeggartoota keenyaan dhiyeessiin namoomaa fooyya'aa dhufuun wixineewwan seeraa manneen mareen ilaalamaa turan yeroof bakka amma jiran akka turan yaadni jedhu ka'uun isaa gaariidha jedhan. Haa ta'u malee, ambaasaaddar Fitsum wixineewwan kunniin raggaasifamuurraa haa turan jedhamee murteen darbeeraa hin jenne. Itoophiyaatti ambaasaadarri duraanii Ameerikaa Tiiboor Naagii gama isaaniin fuula Tiwiitara isaanii gubbaatti barreeffama maxxansaniin, Koongirasiin Ameerikaa wixinee Itoophiyaa Ethiopian Peace and Democracy Promotion Act irratti tarkaanfii fudhachuurraa dhiiseeraa jechuun akka turu godhamuu akeekan. Dhukaasni dhaabbachuun akkamiin adeemaa kan jedhu ilaaluu fi naannichi deeggarsa namoomaaf guutummaatti banaa ta'uu hubachuun ammoo sababa akka turu godhameef ta'uu barreessan. Gama biraan, miseensi koree hariiroo alaa Seenaatar Jim Riish kan dhiyootti filataman Tiwiitarii isaanii gubbaatti gabaasa jaarmiyaaleen mirga namoomaaf falman yakka lixa Tigraayitti raawwate saaxiluu irratti yaada kennan keessatti, yakkoonni raawwataman barbaachisummaa wixineewwan seeraa akka wixinee S 3199 kan koreen isaanii torbee darbe raggaasee dabarse agarsiisaa jedhan. Wixineen torbee darbe manneen maree lameen irraa deeggarsa guddaa argate adeemsa seeraa idilee keessa darbaa jira jechuunis barreessaniiru seenaatarri kun. Gidduun oduu gabaabseen isinitti makamisaa har'aa, kutaalee Itoophiyaa adda addaa keessatti aduun calaqqee ifa geengoon marfamtee mul'achuun namootatti raajii ta'ee oole. Meetirooloojistiin BBC Chris Faawkins Sun Halo kan jedhamu kun kan mudatu kiristaalonni cabbii atmosferii samii olii keessatti caccabanii argaman ifa aduu mataa ishee yeroo balaqqeessan ta'uu mul'atudha jedhan ta'ii mul'atudha jedhan. Loltootni Raashiyaa naannolee Kiivii fi Chaarniif keessaa guutummaatti bahuu isaanii qondaalonni ministeera ittisa Ameerikaa mirkaneessan. Oduun humnootni Raashiyaa naannawaa Kiivii fi Chaarniif keessaa baate jedhu kan dhagahame wayita biyyattiin gara baha Yuukireen naannoo Doonbaas irratti akka xiyyeeffattu beeksisan ture. Dhimma ittaanuun, barreessaa kitaabota asoosamaa Akka Miilan Shokoksinee fi Qondaala Abaa'oo Yaasoo Kabbabaa tibbana mana hidhaatii gadhiifameera. Yaasoon erga bara 2018 as yeroo lama mana hidhaatti kan dabarse yoo ta'u, yeroo 39 ta'uuf dhaddacha irratti dhiyaachaa turuusaa hime. Kan jalqabaa shororkeessumaan himatamee waggoota 2f hidhamee bilisa jedhamuun gadhiifamuu BBCtti himeera. Kan lammataa immoo isa duraa irraa gadhiifamee ji'oota 4 booda qabamee hidhame. Amma ji'oota 5n booda bilisa jedhamuun gadhiifamee jira. Turtii isaa mana hidhaa keessaa fi kaan irratti waliin turtii taasiseera. Himanni inni jalqaban irratti dhiyaate akka biyyaatitti shororkeessaa jedhuun irratti dhiyaate. Aangawoota mootummaa ajjeesisuu yaalteertaa, odeessa waraanaaf kennitee jirtaa, waan akkasii kan jedhu ture. Himannaan sunis himannaa sobaati. Akkanumaan sobaan na yakkanii waggaa 2 guutuu dhaddachatti deddeebi'aa bahee, almost gara dhaddacha 39n dhaabbadde waggaa 2tti, bilisa jedhanii na gadhiisani. Ani waggaa 2 hidhamee bahuu kiyyan yaadadha. Isaan bilisa baate jedhanii na gadhiisan. Namni tokko waggaa 2 hidhamee bilisa yoo hidhame, compensationiin jiraachuutu irra jiraata akka seera kamiititti iyyuu. Waggaa lamaan san guutuu nama kana ka akka biyyaatitti buusus, ka akka sabaatti buusus, kan akka dhuunfatti buufatus herregame yoo beenyan kennameef dhugaadhaa bilisa. Waan kan bakka hin taanetti immoo namni kun waggaa 2 hidhamee bahe jedhamuu qaba malee bilisa jedhamuun irra hin jiraatu. Ka jalqabaa kana kan hidhamtee turte hagam turteeti? Kan lammaffaa kan qabamte osoo hin turiin hidhamuu kee kan dhaga'ame. Eessatti si qabani guyyaa sana? Isa ammaa ji'a 4 sanarraa hiikamee ji'a 4 booddeedhaan qabame. Magaalaa Finfinneettiin qabame, nama wayii hospitaala geesse. Waan baay'ee nama ajaa'ibu, waggaa dura na qabanii makiinaadhaan namatti buutellee gurbaan naan jedheen jira. Dhuguma nan rifadhe, maal akkamittiin otoo hin argin immoo akkamitti du'een kaane, akkamittiin makiinaa namatti buusee nama miidhee namni na qaba jedhee anuu baay'ee nuuf shakke. Takka turanii gaafa na fuudhanii buufata poolisii tokkoon na gahan, baankiidhuma Ambassaa jedhamu tokko na geessanii, ganamaas isaan deemteedhan. Wanti kun akkamitti ta'a, humnaan na qabanii na fuudhanii deemanii. Gaafan achi ga'u warra juuntaa dhimma hooggantoota juuntaa walii galuudhaan maallaqa transfer hoggaa gootu, baankiidhaa gara isaaniitti hogguu dabarsitu qabamtedhanii. An baankii isaan ittiin na himatan kana Ambassaa baankiidhaan isaan amma tajaajila argachuudhaaf illee baankii sana ijjadheen beeku takka jireenya kiyya keessatti. An baankii kana keessaa galmee herreegaa hin qabu. Galmee herreegaa hin qabaanne horii hin qabdu. Maalirraa maalitti dabarsita? Ani amma maalirraa maalitti dabarsannaan namoota isaanii wajjin walii galtee horii garas dabarsitaa jedhan. Seera biyya kanaa keessatti amma dhihoo kana immoo namni tokko maallaqa oduma hin dabarsaayyuu ta'e 50,000 ol dabarsuu hin danda'u. Isaan kan ittiin na himatan 40 miiliyoona miiliyoona meeqa takka turanii maallaqa shaneef juuntadhaaf dabarsita kan jedhu, inni immoo 13 miiliyoona fi wayi wayi. Kana odoo dabarsinuu harkaaf harkatti qabanne jedha. Wanti harkaaf harkatti qabame adiidha miire. Harkaaf harkattoo qabattan ni maddaati, ragaan nattaa bahu, ni adabama. Guyyaa qabamte sana social media irra suuraan kan kee qoodamaa ture. Lafa teessee waan baankii wayii fakkaatu, maallaqee kan jiru kan fakkaatu, waan akkasii mul'ataa ture. Waan suni Photoshoppiin hojjetame moo bifuma sanaan qabamte? Dhugaa ta'uudhaaf ani bakka sanii miti kan hin qabame bara. Humnaan nu fuudhanii dhaqanii dirqiidhaan barandaa baankii sanirra na teessisanii, abbaa suura san kaase hin beeku dhugaa ta'uudhaaf. Suura kiyya bukkeetti galmee herreega baankiitu jira. Galmeen herreega baankii isaan achi na bukkee kaan suni amma irra deebi'ee ilaaluu danda'a namni barbaade. Kan Baankii Daldalaa Itoophiyaati. Kan Baankii Ambassaatii miti. Kanuma keeti moo kan nama biraa? Hankoo konkolaataa keessaa fuudhanii suuraa kaasanii anamaddi itti maxxansan. Maayyii wanti kun hundumtuu hafee mattaa yookiin immoo isa muusinnaa jedhan. Muusinnaatti naannessanii immoo isaan himata bananii. Kunis ta'uu didee maayyii wabii qarshii 30,000n akkan bahu manni murtii waliigalaa Itoophiyaa murteessa jechuudha. Kana dura Yaasoon barreessaa kitaabaa akka ta'e hin beeka. Kitaabota garaa garaa barreessitee farkaa qabda. Akka Miilaan Shokoksinee fa'aa kanneen kaani. Amma Yaasoon booda kana qondaala siyaasaati moo barreessaadha moo sochii akkamiitiinidha siyaasa biyyattii keessatti kan hirmaachaa jirtu? Ani qondaala siyaasaati. Qondaalli siyaasaa sun immoo hin barreessaa. Xumura irratti odeeffannoo ispoortiin, taphattoota ciccimoo sarara duraa kan akka Riichaarlisen, Dominik Kaalvert Leewinii fi karra eegaa Ingilaand lakkoofsa 1 Joordan Piikfoord qabachuun Piriimeer Liigii keessatti dorgomaa kan jiru Everton gabatee liigichaa gadi bu'uuf qabxii tokko qofaan ol fagaatee jira. Leenjisaa Liverpool duraanii kan masaanuu Everton ta'e Raafaayil Benitez qacaruun dorgommicha kan jalqabe Everton leenjisaa lammii Speen muuxannoo guddaa qabu kana jalatti milkaa'uu hin dandeenye. Kanarraa ka'uun leenjisaa duraanii Chelsea Frank Laampaardiin bakka buusan. Laampaard taphoota 12 keessaa afur qofa injifate. Kaleessa galgala Barnilii kan karaa dhumaa of oolchuuf morkii keessa jiru waliin taphachuun 3-2 mo'ame. Taphootni itti aanan ammoo Manchester United, Leicester City, Liverpool fi Chelsea waliin ta'uun isaa ammoo abdii kilabichi Piriimeer Liigii keessa turuuf qabu kan dukkaneesse fakkaata. Odeeffannoo taanuun, Karim Benzema tapha Shaampiyoons Liigiin kaleessa Chelsea irratti haatirikii lakkoofsuun Real Madrid 3-1 akka mo'atu gargaare. Rio Ferdinand, taphataan sarara ittisaa duraanii Manchester United, akkuma umuriin isaa dabalaa deemeen ga'umsi isaa itti bahaa deeme jechuun barreesse. Benzeemaan amma ganna 34 yoo ta'u, Shaampiyoons Liigii bara kana irratti galchii 11ffaa isaati.